dubartiin umrii 25 soddoma ol geette maal dhaamtaa fi jettan akkanumaami. Akkasee. Aboo namni umrii 25 soddoma gahee haadhaaf abbaa bira taa'u akka nama du'eetiin laalamaa gadi baay'ee rumii jenneeni maaltu badde. Haadha maaliif? Eenyu fuudha gaashii? Nama fuudhu alatti itti maalaalani eenyu fuudhan maal? Tilaalatan fakkeenyaa tokko uumaa silaalata jaalata fakkeenyaa na fuudhii rabbi yoo jette fuutama fuutu rabbi jecha. Rabbi jechuun akkami? Ati nama diini koy ati nama diini na fuudhii na bulchi na qaraa isisi jaaladhe osoo jette ofirraa deebiste moo fuuta? Dhiiraati. Sumatu nu fuudha ka'eetu kuni deemi heerumi waan wanni si fuunu tokko hin jiru waan takka. Wallaahi lazi. Maal akkami si fuuna maal taate rabbi sodaatu? Ati irra deebii dhaggeeffadhume akkam akka gochaa ture eenyu fuudhati maan fuune wanni sun maaliif ta'e dubbii san akkas dheeressuun maaliif barbaachise namni intarviisii godhu sun son waan malleeni ati jalqabaa fi si arguu jirra namni kun sadaffaa nutti deebi'ee nurraa haa dhaabbatu yoo ka dhaabbatu ta'e yoon dhaabbatin immoo wallaahi ofirraa dhaabna saafii dhiifama naa godhiti ofirraa dhaabna ustaadallee haa ta'u abbaa fedhellee haa ta'u ofirraa dhaabna akki nuti ofirraa dhaabnu immoo gaariin ta'u beeka xuraa himata. Asirra taa'ee dubbadhaan xuraa himata makki nuti itti ofirraa dhaabnu salphina nama hedduu ta'uuf deema. So namni kun dubartiirraa nurraa gadi haa bu'uuti. Asirratti dhugaadha. An takkaa hanga miidiyaa kana fayyadamuu eegalee wallaahi jechi dogongoraa tasuma dogongoree afaaniin abeen akkuma namni tasallee waan jedhu kalaas gorsee hadiisa himee waan beekurraa himee baay'ee balaaleffadha namoota waa waliin jedhanuwan. Garuu an jechi suni deebi'ee ufuma kiyyaa yoo dhageeffadhu na ajaa'ibe anuma jedhe moo eenyu jedhe maaliif jecha jedhamuu hin qabne wallaahi dhibbaan dhibbatti. An akka qaldiititti tasa ilmi namaa ni dogongora nama ta'ee kan dogongorre hin jiru beeka. Nama ta'ee kan dogongorre tasumayyuu hin jiru. Kaxaa afaaniiti kun. Hattan tafsiira quraanaa kana yeroo hiiku namni hin dogongora. Osoo asiin dura dubartii ka qeequ ta'e dubartii ka xiqqeessu ta'e dhugaadha itti yaadee jedhame jedha. Izan kanaafuu akka shamara guutuutitti wallaahi jechi sun jecha dogongoraa waan ta'eef amma boodallee wanni akkanaa itti deebi'amee akka hin jedhamne namoonni hundi wal bira dhaabattanii osoo duraanuu akkana wal qabattanii namni dhufee waan fedhe isiniin hin jedhu wallaahi dhugaa isiniin jedha. Osoo akka amma jechi kiyya kun isin kakaase kanatti dhageeffadhaame maaliif jechi kiyya kun isin kakaase jennaan waan asiin dura isin gorsaa turee fi qumna gara qabuuf na kaaftan malee osoo durriyyee takka haadhaaf abbaa namaa qabri arrabsitu taate akka isin lafaa kaaftaniin dubbanneen beeka. As dura warroota viidiyoo namaa gabbaasuu fi warroota halkanii guyyaa xiqqeenna keessan dalagu irratti osoo akkatti walii galtanii osoo bakka takka mataa walii dhuftanii silaa kun hundi sadarkaa silaa dubartiin xiqqeeffamtuu fi sadarkaa kanarra hin geenna jedhee yaadu wal qabachuun keessan an akka kiyyan na gammachiisa wallaahi har'allee borullee baay'ee natti tola yoo isin wal qabattanii akkana walii mormattan miidhama keessa walii dubbattan maaliif miidhama guddaa zulmii keessa hirtan waan ta'eef wal qabattanii nama badhee dhufee waa isiniin jedhu nama badhee dhufee jechan taane isinirra fayyadamu akkatti utubdanii yoo fuuldura dhaabattan namni biraa ammoo eessaan dhufee dubbatame eessaan dhufee karra argata duraanuu isintu karra saaqe isintu karra banee namni akkasii isinis seene jedha gara kiyyaanan akkana wal qabachuun keessan utubaa fi jajjabinnaa fi amma booda dubartiin salphina jalaa baraaramuu dhabuu irra qajeelcha amma وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم جرى القرآن وانت تقوسوا إسنا مين سيتان خيري تأي أرقم جد جيتش أنجد يكون أما خيري تأي أرقم كرة تقود dubartoota walii galchuu fi kakaasuun kun waan ijoo tokko wallaahi ladhiib kalee irraa dheengaddarraa akka malee ajandaan kun ka'ee haasayamaa jira osoo isin hammeenya jettani kheyrii ta'ee ummataa walii isin qabee jira wanni kun haa dogongorrillee keessa jiraatu gama tokkoon tokkummaa keessa ibsaa jira falmachuu keessanii fi mirga keessa uf baruu keessa ibsaa jira kanaaf ammallee har'allee borullee nama jechan taane isinirra fayyadamuu fi nama waan hin taane isiniin jedhe akkanuma irra qabsooftanii akkuma nama dhiifama isin gaafadhe abbaa fedhe haa ta'u namni hundi erga dogongore dhufee dhiifama gaafachuu qaba hawaasa jechuudha maaliif asirra amma fakkeenyaaf yeroo jecha san jedhu dubartii ibaadaa gootu jira ta rabbii wali jirtu jira fakkeenyaaf munaa tana waan isiin beeku qalbiin isii rabbii wali jiraachuu aboo qalbiin u cabsite qalbiin kee haa cabu yoo naan jette wallaahi sababa saniif rabbiin hireeti yana harkaa jallisuu danda'a awwanni ijoo nan xiyyeeffadhu kana malee waan biraatii miti takkaa isin sodaadheetii miti nama kana keessa nama rabbii jalaa dhagahu jira kiyya nama kana keessa nama arrabni isaa yoo waa jedheen geessu jira. Izan cubbuu ilma namaa kana sodaachuun abaarsa ilma namaa kana sodaachuun wanna akka abaarsaa fi jecha namaa sodaadhu hin qabu addunyaa kanarratti maaliif
isin keessa nama ibaadaa qabu nama miidhamee nama zollomamee jira nama hireen itti dabdee bahee jira nama abbaa manaatiin wal dhabee zollomamee nyaatamee darbamee jira kanarraan jecha kana isinirra fe'uuni aarii achi qabdan fiddaniitiniin anaa kanaa yoo waa jettan kanaa fi tarii rabbiin na komachuu danda'a waan ta'eef obboleeyyan kiyya wallaahi bira gaye namni viidiyoon sun gurra keessan seene rabbiif jecha onnee irraa dhiifama naa gootanii kabajaadhaan an isin kabaja dubartiin an isin kabaja dubartiin mataa kiyyarra jirti har'allee borullee dubartiin mataa kiyyarra jirti an isin kabaja baay'ee an isin kabaja baay'ee isin jaaladha kanaafuyyuu onnee irraa namoonni arrabaanillee waanaan jettanii akkasuma ammoo na abaartanii jirtanis namoonni hedduun amma waa hedduu jettan akkuma yeroo khayriyan dalagu na jala barreessitan jecha afaanii bahe kana waa hedduu jechaa jirtan kanaaf dhiifama guddaa isiniin jedha inshallah amma boodallee wanni kun itti deebi'ameen dubbatamu namoota guutuu isaa Assalamu alaikum. Obboleessa keenya galatoomi ufteega kabajaadhaan dhiifama gaafachuun kee waan guddaadha. Kana durallee viidiyoo babbareedaa akka dalagdu sin beekna akka nu faana dhaabbattu sin beekna. Al tokko tokko immoo namoota hin taane faana yoo dhaabbatte akka hin taane taata sii galee miti. Kanaafuu rakkina hin qabu. Waa'ee qindeenyaa irraatti immoo nu wal qindeessinee jirra. Waggaa baay'ee rafneerra, waggaa baay'ee callisneerra, waggaa baay'ee dandeenyeerra. Hamma garuu dadhabneerra waan ta'eef ofirraa kaaneerra nuun. Nun gurmuu guddinaallee ni qabna. Kan dubartoota walitti gurmeessinee 1,000 wayii ni qabna. Fiqaada kana karaa kallattii adda addaatiin fiqaada fudhannee jammarree dubartoota keenya Su'uudi Arabiyaa keessaa jiraatanii eessa jiraatanii biyya Arabaa kamirra yoo jiraatan dubartoota keenya boossisuun kanaa booda gongumaa akka hin jirre asumarraan isin gabaasa. Akka feetan gochuun dandeessan, akka feetetti dubbachuun dandeessan, akka feetan akka duraasan itti haasa'u hin jiru. Tokkoffaa karaa imbaasiidhaan deemna. Lammaffaa karaa Itoophiyaatti illee dhimma dubartootaatiif kan dhaabbattu nu faana keessa jirti. Qindoomina Dubaayitti illee nama ni qabna. Kuweetitti illee nama ni qabna. Kanaa booda dubartoonni keenya karaa kamittiyyuu miidhamuun akka hin danda'ame asumarraan isinitti himna. Sadaffaa warroonni akka duraanii haasoftan dubartootatti akka barbaadan arrabsitan akka barbaadan qullaashii qaamashii gadi fiddani hin jiru. Maaliif seeraan deemna. Seera waan darbe ahlii biyyarraa qabda. Obboleettii qabda, obboleessa qabda, haadha qabda. Hamma ganda keetti deemna nuun. Hamma gola haadha kee keessatti yookaan gola abbaa kee keessatti deemna. Nama kamiyyoo ta'e akka duratti dubartootatti haasa'a yoo jettanii yaaddanii kanaa booda hin jiru. Asumarraan wanta isinitti himu. Lammaffaa obboleessa keenya galatoomi ulfaadhu rabbisee haa kabaju. Hammayyuu iddoon taane rabbisiin dhaabiini qalbii namaan sodaadhette uguma qalbiin namaa jechuun waan baay'ee waan guddaadha. Ani jecha kana lulaan innaa dawwaltee natti himtu hammam akka qalbiin koo cabee boo'ichaaf of tokko xaaxaruun dadhabe. Miknaan isaas dubartoota haadha isaanii akkalee haadha ishee akkamsiisuuf heerumi jedhee waggaa meeqa kadhadhetu jirti. Ishiifaa yaadadhe dubartoota haatiif abbaan irraa amrii ta'anii obboloota isaanii guddisaa jirtuuti jira. Dubartoota hireen ta'uu fi didee akka hin taane taate manatti deebiteetu jira. Sanoota warra sana yaadadhe warri sun innaa har'aa agahanii viidiyoo kana qalbaachuu Minaayil tasabbara. Minaayil ni tagodduut jedhee yaade ifa manaaf godha. Ani adiraa keessan dubartoota hin miidhina. Ningaha bakka waggaa baay'ee nu miitaniittu waggaa baay'ee akka barbaadan dubbattaniittu akka hin taane nuun jettaniittu hamma garuutu nurraa dhaabattanii bareedaadha. Kanaa booda boonyee isin hin kadhannu seeraan deemna malee. Saafii galatoomii kabajamee dhuftee dhiifama gaafachuu keetti. Saafii galatoomii kabajamee dhuftee dhiifama gaafachuu keetti. Naannatee viidiyoo dalage argeera qabriitiyyaa fi laakiin garuu namni arrakiin kiyya ammallee gaafiin kiyya namni kun nutti deddeebi'eera hiriyyaa keeti atilleen asumaan sidhaamadhaa nurraa dhaaba nama hidhatu yoo qabaattan taate nurraa haa hidhatu yoo hadiisa dubartoota malee ka inni hin qara'in kataatu taate waa'ee dubartii hedduu rasuuli sallallahu alaihi wasallam ka dubbatanii fi hadiisa hedduu nu faarsu jira sanirraa nu haa dubbatanii kallattii biraatiin ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam namni aqlii qabu bar
hayatu sahaabaa fi siiraarraa waan guddaa takka hubataati. Waggaa 25 ta'ee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubartii waggaa 40 fuudhe. Kuni barnoota mujallada 100 ol irraa barreeffamu. Nama hubateef jechuudha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubartii 11 keessaa takkittii qofa bikiraan. Aishaa qofa. Kaawwan hoo maaliif akkas fuudhan? Maaliif isaan akkasii ufi qaban? Eenyummaaf salaasal mashaala labbachuu isinirra beekaa fi miti. Hadiisa isinitti himaa fi miti. An akka jaahila ta'e ofiin beeka. Laakiin garuu namni abbaan fedhe osoo ni duriyyaan kararraa dhaabbatee dubbate kara biraatiin akka munaan jettetti deema malee dhufeerraan dubbadhu. Garuu quraana jalatti hadiisa jalatti dhukataa yogguu namni kun gibee meeqa waan quraanni hin jedhin jedhee dhufeetiin nuun jedhu yookiin immoo kallattii garaagaraatiin viidiyoo dhufee nurratti waraabu. Nulleen amma booda irratti waraabna akkasi quba qabaadhu. Isallee immoo kabaja qaba taanaan gadi bahee dhiifama nu haa gaafatu hin gaafatu taanaan immoo nullee akkamii akka furraa dhoorginu ni argitaa jechuudha. Akka kaleessan immoo dubartoota akka maalii san mana ebeluu dhaynee feemasa dhayneetiin hin kadhannee sagalee nu taannoo neevar sun dhumateera barri sun dabreera. WhatsApp irraa gruppii qabna nama 1,000 oltu jira. Telegram irraa gruppii qabna asirraa gruppii qabna. Mana guburraa jalqabee ejjannoo feene irratti fudhanna. Nama amma booda dubartii miidiyaa kanarra dhufee qaama dubartii akkana godhaa an akka nyaannaa waraam. Sorry dubbachuu kiyyaafu. Hinnaa soynu garuu kalee boonnee kalee tokkummaa hin qabnu kalee waan garagaraa jenne garuu amma dubartiin Beerut jirtu ka Kuweetiitiif ka Kuweet jirtu Dubaay ka jirtu Bahareeniif Joordaaniif wal quba qabu. Niitoorkiingiin kun dammoo itti fufalle akka namni kaleessa haasoytan sanitti yeroo wayii haasoynee gurmuu yeroo wayii ijaaramee battanam indazaa adellam. Har'a nuti feemasa dhayneen kadhannu yookiin immoo mana namaan kadhannu sagalee nu ta'a. We are independent. We are in a Lulua takka shamarre akkana walii galte anna ajaa'ibaa bar wallahi eesuma akka jechuun ani jiraa jirate. Gurmuun kun eega ijaarame yookiin immoo guruppiin amma nuti itti deemne kun eega ijaarame ji'a 3. Amma tokkoffaa irratti wanni kun waa yeroo baay'ee cinqamaa ture yeroo dheeraa waggaa dheeraa. Viidiyoo kee guutuu jala gaseentanii ilaaluu hin dandeessanii waliigaluun keessa waliigalatti kalaas diina isinirraa cabsa akka hulaa isinii banamtee namni salphinaaf isin saaxillee isin tajaajila. Ammas taanaan dabalamtanii ijaaramuu qabdani wanta kana irra hojjechuu qabdani nama badii raawwate kamuu fiddanii dhiifama gaafachiisuu qabdan jechuudha. Dogongoraanis haa ta'u beekaas haa ta'u dhiifama namni hawaasa dhiifama hin gaafanne namummaan qabu. Anama fakkeenyaaf maal sodaadhe beeta wallahi wanni na cinqe. Nam tokko kanama abaaree nama geessu jira. Bar makluuqa kanarraa rabbiin nama gaafata beeta. Ma jecha wayyoo siin jedhe amma yaa rabbi gurbaa kana argi jechan taane fayyadame wata rabbiin si jalaa dhagaa. Haala ani jecha hamaa dubbadhe jechuudha. Yeroo baay'ee ijoollee ta'e wanni milkeessuu dhabee cabsaa jiru. Amma fakkeenyaaf han dhufee dhiifama gaafadhee jira. Garuu ka haadha namaatiif abbaa namaa qabri arrabsaa oolu meeqa kam yaa obboleeyyanti. Meeqa kami ka dubartii tana viidiyoo jiraa gabbaasee boochisaa oolu. Meeqa kam ammoo yuu ka waan silaa hin tahama jedhee yaadin godheetiin baay'ee miidhaa keessa jiru. Wallahi isin waliigaluun keessani akka nama tokkootitti an gammachuu guddaan na dhagame wallahi ladiif. Gammachuu guddaan na dhagame. Dubartiin aslan jalqabarraa baay'ee tokko garagaratti akka yeeyyii facaateetti nyaatamtanii garagaratti isinitti taphataa turan as dura. Amma ammoo wanni hundi siisteema keessa galee jira fakkaata. Wal qabadhaa waliif gala waliif dhoksaa wal gorsa argitanii ammoo nama arrabsullee asirraa haga dandeettaniin namuma akkatti akhlaaq an taane genereeshinii barsiisaa jirullee hanga dandeettaniin dubartii hamtuu jira asirra fakkeenyaaf dubartii hamtuu yoo waa jettu arrabni isii jala taa'anii an dubartii takka dhiifamallee naa godha wallahi dhageeffachuma hin qaanfadha sila jechuma san akkamii jetti aniin dhiiraayyuu kophaa kiyya kilaasii keessa taa'ee yeroo dhageeffatu akka waan namni argu olii gad ilaala wanti kun paablikiidha. Obboleessan qabdu obboleetti ma hin qabdu rabbi sodaadhu maalumarraa dhalatte muka muudhakaa irraa dhalatte bee rabbumaa jedhi abbammaan kee viidiyoo keessa yoo laalaa jiraate ollammaan kee ka biyyaa yoo waa ati dalaydu kana laalaa jiraate hangam takkaa itti qaanfata namni tokkollee nama akka isinii ilaalee nama bar isin nama just kabajaa guddaa qabdan yoo haasoytan kabajaa qabdan uffannaan keessan kabajaa qaba haasoyni keessan tartiiba qaba dubartii akkasii tanillee irra hojjattanii akka tartiiba keessa deebistan amaanaa rabbii isinit dhaaman. Wanni fitnaa bal'isaa jira asirratti paarsantii 100 keessaa 99 dubartii asirra deemtu ana maaliif akkaataa isiin itti haasoytu jira kiyya argitanii jirtan dhararree waan irra kennuu miti haasoyni jira akka itti fokkatu argitanii jirtan wanna kana haga dandeettanii irra bobba'aati nama waan hin taane jedhee hamilee namaa cabsu nama gadi ba'ee akka fedhetti afaan haga laagaatti gadi mul'atu nama kanallee riipoortii irra gochuudhaan
ila dhageeffadhaa yoo waan biraa dadhabdan guruupii ijaaramtanii mi ijaaramtan eega ijaaramtan kayrii irra ijaaramaa salphina irratti hin ijaaramina dhararra waliin deeggarina haqarra ijaaramaa ani kana isinii dhaama wallaahi ladim yeroo hedduu oromoo waliin galluu irra walii galti ijaaramtee kaatee wal facaafti ijaaramtee kaatee icciitii walii gabbaafti guruupii ma keessan ka ijaarattan kana keessatti waan kayrii dalaga nama akka malee nama arrabsee hamilee namaa cabsu dubartii akka malee adaba dhabde riipoorti godha harkaa dhaabaa tiktookii jaa kayrii dalagaa eega walii qabamtan ani wallaahi kana isinii dhaaba eega walii qabamtani sagalee dubartii qofa ta'uu osoo hin ta'ini dubartii asirra fitnaa bal'iftee akka malee itti yaa obboleeyyan kiyya waa ta'aa jirtu kana mee riipoorti nurraa godhaa rabbi sodaadha rabbi hafuura isin haa baafachiisu wallaahi ladiim wallaahi rabbi hafuura isin haa baafachiisu waan kana gootan yoo dubartii asirra adaba dhabdee akka malee ta'aa jirtu asirraa galchitan rabbii wallaahi jannata isin haa seesisu dhuguma rabbiiti wallaahi ladiim namni illee wanni ilaalee dubbatee dogongoraa jiru waan akkasii sanniin isin amma kabajaa qabdan jirri isin jala dhokattee waan feete jedhaa jirti kanaaf billaahi alaykum hanga dandeettaniin erga ijaaramtan jaarmoya jechuun waan cimaadha dubartii asirra akka malee taatu riipoorti godha hattan dhiira akka malee ta'ullee riipoorti godha dhabamsiisaa miidiyaa kanarraa namni gaafa miidiyaa kanarraa dhabame wanna kabajaa qofa haasaya wanna khayrii qofa haasaya akkasuma keessattuu amaanaa isinitti haa ta'u nama qabrii jiru arrabsu dhiifamni tokko akka hin jirreef beeka nama qabrii jiru ka du'ee jiru nama haadhaaf abbaa namaa ana qabrii sii baasa jedhu dhaqee dhagaa jirtan gurra keessanii waan deemaa jiru fooloodhaaf jedhee fooloo barbaaduudhaaf jedhee haadhaaf abbaa kee qabrii baaseetiniin akka fedhe godhaa dhageeffadhu jedha asirra taa'ee erga ijaaramtan ayyee waan akkasiisan irra ijaarama kayrii irra ijaarama marra minkum munkaran falyughayyir biyadi namni hammeenya tokko arge isinirraa harkaan adeemsu jedha ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam fa in lam yastati fa bilisaani yoon dandayin arrabaan adeemsisu فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان قلبي ساتين هاجبو جنان إرجع إجارمتن يا رب صداتن جت أنا رجدي إسين كاكاسي كوني والله جارما يقول إسين يفتح كيري قبل لونتكون كنافو كيري إجارما ريبورت يقول شودان نما همين يدلقو فنما أكمل يدلقو والله تيك توكي كان أب صداتو كمل ربي فجتة أك نور راجل تيتان كبجان إسين غافن No, galatoomii obboleessa keenya dabalataa wanta nun jedhu nuni suuta deemaa jirra waan kana waan hundumaa suutaan deemaa irra seeraan deemaa irra seera qabna abbootii qabna ustaazota qabna ulamoota gurguddaa qabna beektota keenya faana chocho'uu barbaanna nun qophaa keenya beekan tun ta'e dubartiin tokko asirra baatee akka hin taanetti yoo haasofte akka ishiin akka taate taatu seeraan deebisnee arrabaan irratti hojjechuudhaan tun ta'e ofitti finnee gorfannee karaa radeeffachuu yoo namni tokkos balleesse wajjin baanee arrabsinee ta'uu dhiisneetu gorfannee haalli kun sirraan bareedu ati nama ganaa heerumudha ati ganaa nama ilmoo dhaludha ati nama haadha qabudha haati kee kabajaa kanatu malaa fi kanatu ta'a jennee seeraan ofitti deebisna inshaallah karaa khayriidhaan karaa bareedaadhaan dubartoonni keenya miidiyaa irratti argamu rabbi nu haa taasisu malee waan hin taane namni maqaa keenya dha'uun ijoollee keenyaaf haadhuma keenyaaf abbaa keenyaaf ollaa keenyaaf biyya keenyaaf kabajaan qabu miidiyaan kun silaa waan oromoo bichaadha waan hin taane itti fayyadamu malee namni biraa waan khayrii qabu itti fayyadamaa jira hojii ittiin hojjechaa jira tiktokiin kun namoota baay'eedhaaf biddeen baaseera feesbuukiin namoota baay'eetu ittiin hojjetaa teknooloojii hamma dhufe kanaaf oromoo bichaatu waan hin taane bichaatti dalagaara oromoo waan ta'u itti dalaguun dhabe asin barbaada achin barbaada namni biraa ittiin onlaayinii taa'ee waan fe'e hojjechaa jira makiinaa bitee gurguraara warqii bitee gurguraa jira daayimandii bitee gurguraa jira oromoon garuu keessi muna asirratti dhiifamallee naa godhi ani yeroo haasa'u kana waa beekee takka beekumsa qabaadheeti miti namni waan gube haasawaa dhiifamallee naa godha tokkoffaa irratti ijaaramuun keessan kuni wallahi baay'ee tokko na gammachiise ila tankaarfiin jalqaba isin naa kaaftan tokkoffaa gorsa ila warningi nama waan hin taane asirra amma oromoo ijoolleen ta'e narki caalu tokkoffaa barnoota saayikooloojii sirri baratanii qaban lammaffaa irra barnoota diin islaamaa sirri baratanii keessa gad hin beekan maaliin fooloo funaannanna jedhan luulu'aa fidee maxxansee mataa isii gad deebisee dhukkee irraa kaasee fooloo na haa godhanii jedha munaa mataa isii gad deebisee salphina isii barbaadee icciitii isiitii fi piraayiveetii isiin duraan turte deebisee dhukkee irraa kaasee fooloo na haa godhanii jedha munaa mataa isii gad deebisee salphina isii barbaadee
iciitii isiitii fi piraayiveetii isiin duraan tur keessa yoo harkaa haa gootan wallaahi takkaa namni sun hin dhabama takka as deebi'ee keeri mahaasaya du'aayii kadhatee nagahaan nullee boqonnaa fudhannee asirra jiraanna. Kanaaf dhaloonni amma lafaa dhufaa jiru kun argaa jirtan nama arrabsu malee fooloon argadhu irratti xiyyeeffateera. Diin islaamaa wanni waa'imee argataa hin jiru. Barnoota saayikoolojii wanni barsiisaa tokko hin jiru. AB luuluu fidee fooloo argadha. AB munaa fidee fooloo argadha. Dirqama isa irratti xiyyeeffatanii jira waan ta'eef isa kana gadi fageenyaan yoo irra dalagdan hanga tokko hammeenya asirra socho'u kun akka dhaabatu beekuu qabdan jechuu barbaadee tan dhiifama naa godha. Okay, namni hedduun obboleessa kana saafirraa gaafii qaba maal namni jedhu hin jira. Nuti asirra gaafii isa gaafachuu yookiin isa waliin gaafii deebisuu yookiin maaliif jettee maaliif akkana taatee jechuu isa waqqasuu miti karoorri kennaa dogoggora kullu banii aadama khattaa khayrul khattaa'in at-tawwaabuuna dhiifama gaafadheera an dogoggora eega jedhe bakka wanni nu isa gaafannu gana isa qorannu nuti Azraa'il yookiin nakiiri munkarii miti rabbi isaaf haa dhiisu. Kaitaan immoo obboleessa keenya isallee waan kanatti galche immoo nurraa dhaabbatu baadhu immoo nutu ofirraa si dhaabaa jechaa jira. Waraabaa keessaa fi nurraa dhaabbachuu baattu immoo nutu ofirraa si dhaabaa. Bizinasni keessa maalirraa akka jiruu fi eenyu maalirraa akka nurratti hirkattanii nurraa bizinasa dalagataa nu ammoo nu arrabsaa hin danda'amu akkasii. Takka namni dogoggora lamaan dogoggora. Tijama qorichumti isaan gurguran koo kan dubartootaati kan dhiiraa miti. Yaa deebi'anii immoo nuunoo akkana jedhan kana amma walitti illee bu'uuraa kan jinniitii kan sihiriitii jedhama. Dhiisi muna ofirraa dhaabna nama san silii galee Hamzaa ofirraa si dhaabne waati nurraa dhaabatu didde amma booda jechuudha. Karaa itti ofirraa si dhaabnuun immoo nu humbeena gadi ba'ee dhiifaman gaafatu taanaanii. Dubartiin akka kaleessan bittinnooftee ati taanirraa maalii waraabdanii taanirraa kun noormaaliidha isinii galee. San akkas jechuu barbaadu obboleessa kiyya immoo asitti ganaa kun itti seenee maaliif akkas ta'e jechuun barbaannu. Munaalleen sa'aatiin qabdu anilleen dirqama wanni kun keessa keenya dhukkubsee jennaan hin seenee ajandaan kun asumarratti haa gabaabbatu guyyaa takka lamanii eeyina hin taane taanaan immoo nuti ofirraa isa dhoorgaa. Kan biraa immoo amma booda dubartii akka kaleessanitti akka fedhan gochuun biyya seera qabdu keessa warra jiru garuma seeraatii waliin deemna. Biyya seera qabdu keessa yoo jiraatte achumatti haasaa osoo hin ta'in gochaa walii argisiisnaa jechuudha. Warra immoo danqaraa keessa bakka garaagaraa jira taa'ee immoo waan hin taane dalagu sanillee achumatti akkuma maslahaa goone naasoynu amma jechuudha dubartoonni. Ijaaramtan taatan kottaa ijaarama yoon ijaaramin illee sokkee rakkinoota isinirra ga'e irratti immoo haga dandeenyetti fiksi walii goona keessattuu gara miidiyaatiin jechuudha. Akka kalee ebeluu feemasa ebeluu barbaannaa ebeluu sagaleen waa ta'u mana ebeluu dhaqaa ebeluun naa dubbisaa yallam yaa nagar alhamdulillah jaafur fixuu fideemna nama 1,000 waatsaappii keessaan qabna guruppii biraa keessa telegiraamni akkasi ammallee namni hin seenin immoo kumaa kitil kan godhachaa jiru kumaa kitil tiktaak irratti mana mataa kennaa qabna alhamdulillah rabbil alamin rabbiin nu ijaare immoo nu diigin waan biraa walii kadhabnu taate sagalee walii ta'uu dubartii miidhamteef sagalee ta'uu kana hin dadhabnu jechuudha. Isin galee kakalee boonne kakalee onni jenne nigaa obboleessi kenna immoo takkaallee dhageenyaan isaa dubartiitti taru takkaallee rabbina dhageessiseen beeku osoo nama biraa taateefi ani rifadhayyuu hogguu isa ta'uu argee jechuudha. Egaa inni immoo dhiifama gaafate rabbiin isaa hadiisu hangama kiyyatti keessaa bahee asumatti yoo gabaabsine muna. Dabalataani warroonni biyya Arabaa keessa teessanii lafaa fi mana bitattan waraqaa irratti hin hojjetamne yookaan immoo wanti kun waraqaa hin qabu. Caraqaadha jedhamee kana dura sinjalaa diigamaa ture kana dura sinjalaa fudhatamaa ture. Mangistiin akkatti waraqata baafattan yookaan higgaawii taatanii waan ifanuu godhee fi obboleessi keenya Jibriil haala mijeessee gatii ta'ee fi inshaallah kunis oduu gammachiisaadha. Baay'een hunda keenya warra gammachiise jira. Kanaafuu waan kana irratti dhimma kana keessa kan hojjetu Itoophiyaarraa Jibriili waan kana keessa dafinoo galgala sa'aatii 2 irratti mana kana irratti affeeramtaniittu warri gaafii qabdanis koomentiidhaan gaafii gaafachuu dandeessu. Baga gammaddan siniin jennaa inshaallah rabbi bara keenya gaa kana bara gammachuu rabbi nuuf haa taasisu. Ramadaana keessa leelal qadriin kun leelal qadrii ijoollee mana biyya Arabaa rabbi nu godhenne du'aa gochaa turre amma gaa rabbi nu taqabbalee tokkorraa kaasnee kunoo gaa ifa nu gammachiisee jira rabbi inshaallah kanaa boodas gammachuun keenya ittuma fufa boo'ichi keenya kanaa booda hin jiru.
inshaallah wal faana dhaabbannaa wal jabeessinaa tokkummaa keenya ibsinee inshaallah waleeta kaleessa hin danda'ani dubartiin humna hin qabdu dubartiin beektuu hin qabdu dubartiin dadhabduudha jedhanii akkan taane nu gochaa bahaniif inshaallah asumarraan akka nu daawwattan gana iddoo gurguddaa keenya gana yamadaam qimamiituun ta'in yamadaamii mataa keenyaaf taane inshaallah taarikii qayyarree biyya keessatti gana taarikii gurguddaa isinitti agarsiisna Itoophiyaa keessas namoonni baay'een nu jabeessaa jiru dhimma dubartoota keessaa kan hojjetanii mangistiinis quba qabna abshiraa nuun jedhamee jira kanaafuu inshaallah wal faana jirra jabaadhaan isiniin jedha abshiraa gammachuun kan keenya kanaa booda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اوكي اكا رديبتي ويدتا غلغلا ديما لافوتن اذا اوروميا كيس جرو غودينا اوروميا اداما في فينفيندان على كان جيراني اسيندورا لفق ابيه ان قمن يوكين مو چارقا اكنانا كيسانيتي بكم يوكين لفقنا مالي متا كيساني كان قباتن kan gartee sanada fi qabiyyee kaartaa irratti baasuun asiin dura dhoorgamee ture haala mootummaan itti hayyame Oromiyaa guutuu keessatti itti hayyame waan jiruuf hubannaa seeraa sanirraa sanii wal qabatee hubannaa seeraa akka nuuf kennamu ogeessa seeraa beekamaa abukaatoo beekaa Jibriil asumarratti hin beeytan yeroo baay'ee viidiyoo dalagaa akkasuma seera hojjetaa fi hojjechiisaa kitaaba seera hojjetaa fi hojjechiisaa kan barreessee maxxansee hawaasa keenya biyya hundaa jiruuf raabsaa jiru obboleessa keenya san affeeranneeti wiixata galgala affeeramtanii jirtanii koottaatii dhaggeeffadha warroonni lafa biyyarraa qabda yookiin mana biyyarraa qabdanii manni keessan akkanan qabu maaliin qabu isiniin jedhan nuti waan seeraa sirriitti keessa waan hin beeyneefi nama seeraa yookiin ogeessa seeraa sanii wanni jedhanne affeeranne isaan akka ibsessiniif godhanii gamanumaaniin isaan affeerreerra inshaallah numa argaman jedhee yaada viidiyoonis ni dalagaa munaallee ni dalaydi wiixata galgala mana kana jalatti wal gahuun yaraasaachuu chaansina jechuudha adaamaa fi finfinnee exclude godha jedhaa jira seerri suni I'm not sure about that me bal'inaan demoo anarra inni kawaayesanii isiniif ibsu tahaa jechuudha haa wayitawaa'ee kanaa jennu nuti maawaqi allabaachuu abbaa fedhe maantaan kallattii mirgi dubartootaa itti kabajamu faayidaan ijoollee arabaa keessa jira taanaan we are free from politica nuti politika irraa free nama waan kana keessatti nu fayyade immoo mara kadhanneeti jilbiiffanneeti sagannee fi injiraamiti waan barbaannu san akka nuuf godhu barbaannu martinuu benefita mataa isaa fedha yeroo kanatti እኛ የራሳችንን ጥቅም ማስከበር ብቻ ነው ፖለቲካ ማሊ ቢሊሰኑት ሚርጋ አባ ቢዩማ ከነ ጋፈና ሚርግ ሸመረን ቢያ አረባ ጅረኒ ሀከበ ጀመኒዳ ቀበኛ ኢሳንረቲ አከሚቲ አባ ተውዳ ፈከኛ ዮ ቢየ ኬሳ መቃ ኦቦሌሳ መቃ ሃዳ መቃ ነመ ገረገራቲ መኒ ቢተሜ ከንጅራቱ ታቴ ዮ ረጋ ተኮሌ ከንቀባን አከሚቲ ማነ ሰንዴፈቹ ደንዴቲ akkamitti lafa sandeeffachuu dandeetti abbaan ka isa gane jira dhiirsi ka isa gane jira ka obboleessi isa gane jira ka soddaan isa gane jira hin beeytan isin mara endeet no furmaata ka argachuu danda'u kan ammoo gochuuf ragaalee akkamii barbaachisa turtiin biyya arabaati turti ብዙ ህገወጥ ዋን ገረ ሴራቲ ዋን ደቡ ይህን ፈካነ ዮኪን ሞ namni kuni keeti miti jedhe abdii irratti muratee jiru kagaru seerri lafa kaaheetiin haalli inni abbummaa waan sanii deeffachuu itti danda'u seerri Itoophiyaa lafa kaahee fi kallattii garaagaraatiin sirreeffachuu danda'amu jira san immoo kabarate waliin taaneeti mirga ijoollee teenna kabachiifannaa jechuudha Das a risk full impact na waan kana waytanu dubbannu dhimma lubbuuti waan nu dubbataa jiru waan birri mileena dubbataa jira waan birri 4,500 dubbataa እኛ ናፋችንን ማዘጋት የሚፈልግ በጣም ብዙ ሰው አለ አከኑ ዋን ከነን ዱበኒ አከኑ ኢሲኒ ሌንጂስኒ አከኑ ኢሲኒ ፊ ሴራ ወሊን በርሲስኒ አቡካቶ ሴራ ወሊን በርሲስኒ ምርጋፊ ድርቀመ ከሰን አከ ሂምበይኔ ነምኒ በርባዱ ማትራ ጀልቀቤ ኩማኪቲል garuu riiskii jireenya keenya irratti fudhanneeti waan kana gocha jiru kanarraa ammoo fayyadamaan isin shilingiin atina gudunfitu hinjirtu yookiin munaa gudunfitu hinjirtu to tell you the truth waan kana dhugaan goonee isin akkana mirkanaa'e taanaan isinirraayyuu yoo ka fayyadamnu taate there is no free gift addunyaa tanarratti si dalaga
akka sii dalage sanitti immoo tajaajila kiyya argachuu qaba jechuudha. Abbaa fedhallee yoo ta'u taate firii giftiin hin jiru. Garuu namni kanumayyuu seeraan namaa dalageetu dayfa isaa namarraa fudhatu hin jiru. Waan ati qabdu san qixxee nama qoodatu malee, waan ati qabdu san abbummaa ofii nama ofiitti soorsu malee. Soo kanaaf leenjii isin barbaachise sanarratti immoo wiixata galgala nuti ogeessa seeraa affeeranneerra. Ogeessa seeraa san immoo keessaan dhaqxanii dubbistanii gaafilee barbaadan gaafattanii furmaata mataa keessanii fudhachuu dandeettanii jechuudha. Obviously inni federaal jira gubbaarra jira gorsaa waliigalaati haga dakaatti namoota hedduu beeka. Nama communication nama hedduudhaan walii galu yoo ofiisii fixuu dadhabellee godinoota jiran hundarratti namaan connect networking jira waan ta'eef walitti si hidheetiniin akkaataa ati abbummaa kee itti mirkaneeffatu si mirkaneessuu danda'a. Garuu bakka kana wanni ani isinii dhaamu yoo wanni kun dhugaa ka ta'u taate yoo wanni kun dhugaa taheetiin mirkanaa'uun isaa dhugaa ka ta'u taate ilmi biyya Arabaa jirtu tokkoon gee achi teettee akka hin jalqabanne process kuni dhaamsa obbolummaati. Akka hin jalqabanne achi teettanii wanni gubate haa gabatu ka Yamaniin galtu Yamaniin galtee ka pileenaan galuu dandeettu pileenaan galteetiniin mattaawoqiyaa wanni national ID baafadhaa maqaa keessanii jijjiiradha. Yoo wanni kun ka dhugaa ta'e obboleessa kiyyaa abbaa kiyyaa abbeeraa kiyyaa meentesiyyoodhaa haadha kiyyaa ani keessa hin jiru. Kana guyyaa san bal'inaan irratti dubbannu taana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabira dhiheera buna anin baha. Ayyaye. Assalamu alaikum Hawi. Alo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم درت نجهامي. Naguma maalesh ifamanu godin of kolchi akkuma nasiba mana baneen ture tusiinillee mari'anne garee keessattillee waan kanan dubbanne nasibuma har'a namoonni tokko dubartoota qeeqaa jiru dubartoota waggaa 25 hanga 30tti mana keessa jiraatanii ituun heerumiin akka waan zanaazaa mana keessa jiruuti waan jedhame sanarraa irraa haasa'amee jennaanii asirratti xiqqoo irraa dubbanne nu of kolchiin siin jedha. Sila garee keessattis dubbachuu qabna sitti simuu qabna turre garuu nasiibuma ta'e asuma irratti malee uffatuma gurguruun dhufe waan kanarraa haasa'uun jammarre ture. Almuhim akkasin siin jedha waan kanaa fi waan kana kaasni siin jechuun barbaada. Warroonni hawwii wantoo galmee keenya keessa galuu barbaadanii raqama hawwii fudhadhaati. Inshallah hamma guutee jira guruupii addisii waan banamu hawwii fooloo godhadhaa hundi keessanii. Hawwi follow godhadhaati hawwi dubbisa. Okay. Ya bareeda qabxii gurguddaarraa dubbachaa turta. Assalamu alaikum. Dr. Master Hawi sirree guftanii xiqqoo tasgabba'anii illee xiqqishuudha malee wantiidha. Hayyee. Qumatiin qabu jettanii? Hayyee itti fufaa. Okay. Master isinis dhiifama munaatee naatileen dhiifama luululleen dhiifama ammas asumaanuu galatooma hedduu isin galatoonfadhaan akka dhuunfaatti waan yaada isinirraa dubbachaa turtan kana hatta namoonni gurguddaalleen kasilaa dhimmi dubartii isaan quuqu namni irraa gabbayee dubbatee maaf akkasitti arrabsitan dubartoota keenya jedheen hin jiru. Yeroo hunda maaliif jara hamilee cabsuun isin barbaachise jedhee namni tokkochillee kan dubbate hin jiru. Ima laalanii cadhisanii hundinuu ijuma tokkoon nu laalan jechuu barbaadeeti. Mee alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hundi keessanuu salaamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga rabbiin nagaan nu oolche sa'aatii kanaan nu gahe. Haasawa isa duratti sanirratti namni darajaa dubartii sadarkaa dubartii kabajaa dubartii beekutu yoollee waa jedhe dhiifama gaafata. Saafiin nama diinii qabu haa ta'u kana dura waan badaa waan dubartii isaa dubbatuun agarree nu cinaa dhaabbatu isaa irratti hin arganillee namni hundinuu waanuma ijaan agarree nama ragaa baana waan hin argine ragaa hin baanu boruu fuula rabbii afotti waan himnu hin qabnu waan ta'eef. Idan warri isa caala nu hedduun isaanii numa raggaxaa akkuma barbaadaniin nuun jedha daawaa fakkeessanii kutbaa fakkeessanii tumaan dulloota biyya Arabaa jedhaa turan kana dura mashaayikoonni illee nuti beekaatuma cadhifne nama afoo dhaabbachuun hin taatu jennee tumaan yoo namni muraasni gabbayee dubbatee nuti warri lafarratti jechoonni sun nu quuqee miidhamne hafne baay'ee jira warra gabbayee ofirraa deebisee irra warra jechi sun itti dhagamee imimmaan xururratee ima cadhisee taa'eetu harka caalaan jirani. Kanaaf
waan miidiyaa irraa hedduu hin mul'anneef yookaan waan feemasii taanee namni nu hordofu hin jiru maaltu nu dhagaa jenneetu atuu dhagahu jirta yaa rabbi jenneetu maan cadhifne malee akka namni nu dhagahutti dhufnee dubbachuu wallaallee miti akka rabbiin nu dhagahutti himne rabbitti himne amma booda ammoo nama deebi'ee yeroo hunda akka barbaadetti dubartii waggaa 30 olii ta'a 40 olii heerumtee baate maalii yoo taate harmallaa biyya arabaa maalii biyya arabaa maaliif barbaachise kun hundi bar yeroo gargaarsaa ani wallahi takkaallee miidiyaa irratti nama waa haasa'uumi haa ta'u garuu yeroo haasa'e inuma haasa'a maaliifi waan dhugaa irraa dubbadha alhaqqu haqq walau kana murraa jedhan haqqiin haqqiidha dhugaan dhugaadhani hadhaa yoo akkamillee hadhaa liqimsuun dirqama ta'a kun hadiisa rasuulaati alayhi salaatu wassalaam wanni jiru namni hundinuu wanni isin beekuu qabdan ammaan boodatti eega ijaarummaa kana ijaaramne rabbiin sababa ijoollee tana jara kana nu godhe wanni isin beekuu qabdan dubartoonni hundi keessanuu as booda namni hundinuu gaafa gargaarsa waa wayii gabbahee akkana ta'ee asii masgiida ijaarraa madrasaa maalii bitaarraa biyya keessatti ulamaa'ii gargaarraa maalii ta'ee biyyiti beeloftee achiin hongeen bu'ee asiin biyyiti maalii ta'ee maalii gaafa kana nu dhaqqabaa rabbi barakaa isinii haa godhu ijoollee teennata biyya arabaa keessaafuu ijoollee mana arabaa hojjettan maalii akkasii gaafsan kazii itti jedhee akka tiisisaa bakka takkitti rakkoo san guyyaa 2 keessatti cufu dubartoota parsantii 100 keessaa 99 kun soba jedhame sobaa miti dubartoota ka biyya ijaaree deemaanii jiru matammaan isiituu dubartoota biyyattii Itoophiyaa san kammaan dhaabee deemaanii jiru dubartoota dhugaa dubbachuuf taanaan yoo beelli wayii wanti wayii biyya keessa raawwatee lolli wayii jiraate wanti garagaraa hawaasa san wanni miidhu jiraate naannoo garagaraa naannoo Oromiyaa kana keessatti yeroo hedduu dubartimatu itti hirmaatee waan san buqqisa dubartimatu irratti argama harka caalaa ka gaafa faayidaa keessanii nu barbaadan gaafa miidhama kennaa hoo maaliif nu dagattan ka gaafa biyyiti akkas taate koottaa nuun jettan nama dhiiraa kophaa waamaati isin haa gargaaru as booda wallahi ana as booda aksila akka kiyyatti ijoolleen mana arabaa hojjettan keessaafuu birrii takkatti baaftanii biyyiti maan rakkattii miti haa diigamtu amata meeqatam ima rakkataarti takka Itoophiyaa yoom rakkoo keessaa baate keessaafuu Oromiyaa yoom takka rakkinni isii irraa qooree beeka daran rakkachuu malee daran rakkoon isii dabaluu malee nuti itti hirmaanne duddi keenya itti nu cite waan qabnu kennine biyya keenya kaleessa biyya rakkotu biraa nu baase borullee isimatti galla harmeeteen keessa jira abbaa keenya keessa jira obboleeyyan keenya keessa jira jennee waan qabnu bikka ofii keenya dhaabannu uf bira dabarsinee isaan dhaabneefillee biyyattii wanti isin jijjiiramtu hin jirtu as boodallee hin jijjiiramtu wanni isin jijjiiramtu hin jiru bara meeqa bara 10 oli bara anummaanuu hangam biyya namaa kana deeme irraa ima itti guuranii gargaarsa ima kaan godhanii wanta akka jijjiiramni takka hin jiru inumaa guyyaa irra daran asiin rakkataadha asiin beelahaadha asiin hawwatatu karaa irra deemee kadhata naannoo Oromiyaa kana keessa deemanii osoo bakki kaameraan hin argine meeqa jira ka waan nyaatan dhabanii akkasumatti halkanii guyyaa du'a ofii qofa guyyaa azala ofii qofa lakkaataa jiran warra kaameraan argu qofa laalla malee nuti warra santu furmaata argan kanaafuu gaafa rakkoo gaafa wanti wayii gale jedhan madrasaa ijaarra jettan masgiida ijaarra jettan ulamaa'ii gargaarra maalii goona akkas goona jedhan dubartootuma waama gaafa san ammoo maal jedhan rabbi barakaa isinii haa godhu akkas godha maali du'aayii namni namaa godhu malee qeebalamtu jedhanii taa kadhadhaa isinuu nuun kadhanna kadhadhaa maal rabbiin ebaluna haa kadhatu namni haafizaa haa kadhatu ebaluna haa kadhatu hin jenne bar hunda isaatu walitti qabee jami'an rabbiin quraana keessa gaafa waame ud'uuni astajib lakum jedhe mara isaaniiyyuu innal ladhina yastakbiruna an ibadatihi sayadkhuluna jahannama daakhirin na kadhadhaa je ebaluun hin jenne achi keessatti warra kadhaa kiyyarraa boone ammootu qixaanni kiyya isaan irratti hamaa jedhe kanaafuu jaarsummaa maali wanni isin rabbitti nama ergattaniif du'aayi naa godhame sheekatti birrii du'aayi naa godhame biyya keessa taa'ee mee du'aayi sii godha badhaadhatii waan akkana rakkadhe as ergi fuudhanii itti ergan maaliif jaarsummaa itti ergatta atii fi rabbiin kee rakkoon jidduu teessan lamaanii maali rakkoon jidduun xiyyaa fi tarabbii khataa kiyya yookaan zambii xiyya malee wanni takkallee hin jirtu sanillee yoo toobadhe rabbiin kiyya naa araarama inna allaha yakfiru dhunuba jamii'a saniifu rabbiin dilii ati daladde hunda siif araarama nama jaarsummaa ergitee mallaqa itti ergitee wanni du'aayii sii godhaniif hin jiru atuu kadhadhu yaa rabbi rakkoo tana keessaa na baasii jedhe inuu afdalli taati kadhattetuu caala tanamni sii kadhu rakkoo kee hundatti sii hima birrii kafalteef malee birrii kafalteef du'aayii naa godhatteef malee cinqii garaa keetii beeka gubata garaa keetii beeka
bar isaati teettee boottee yaa rabbi ni argitaami waan anna miidhame kan waan na miidhan kana ni argitaami naman na zollomee ustaaza du'aayinaa godha naman na zollomee sheeka du'aayinaa godha nama akka ati zollomamtuudha zollomamaan rabbiin bira sadarkaa qaba du'aayin nama sadii gadi hin deebitu jedhan du'aayin nama zollomamee du'aayi haadha du'aayi musaafiraa du'aayi nama sooma qabu gadi hin deebi'u jedhan du'aayin kunniin ati nu karadhu maal gubboo namatti ergitan kunoo kama gaafachii kan kabajaa nurraa fuudhanii ijoollee yoo akka barbaadde waan nuun jette namni tokko gabbayee waa'ee kenna hin dubbatu namni tokko gabbayee waa'ee dubartii hin dubbatu inumaa bakka dubartii biyya arabaa maaltu isii fuudha wajjii kan maaltu isii akkas godha harmallaa biyya arabaa gisee meeqa nama meeqa gabbayee miidiyaa kanarratti imimmaan isaa gadi roobsee booye akkamitti akkana nuun jettan jedhe kanaafuu as booda amma wanni akkasiin dhaabatu ammoo wanni jiru qonni biraadha isinillee dubartiin harkaaf luka keessan karaa irraa sabassabadha kakuuni kun bara baraan viidiyoo isinirraa waraabbataa isiniin doorsisaa sababa nama lama sadiitiif dubartii hunda walitti qabanii shamaddadanii akka barbaadanitti raggataniif hin jiru harkaa luka keessan bakka oolchitan laalladha nama waliin haasoftan laalladha homa isin muudate hundaaf iyyitanii miidiyaa irra baatanii dasee mulqattanii dubartii hunda mataa gadi hin deebisina sababa nama meeqaatiif nama meeqa arrabsan sababa nama meeqaatiif nama lama sadiitiif nama arrabsan abbama argitan waliin asichi mirqaanaa ooltanii asii achi miira keessan to'achuu dadhabdanii gaafa viidiyoo isinirraa waraabbatee odoo isin haasofsiisu fidee isiniin doorsise uuu iyyaarti sancaabii qabatanii dulloota maalii keessa bultu amma inumaa akkam jedhanii arrabsan dulloota markaza iimoo keessa sheeka maalii gootu dulloota akkasitti akkas gootu warra qara'ullee warra baratullee sababa nama duriyyee miidiyaa irra teettee akka feete taatuutiif arrabsanii jecha diiniin sababa keessaniif arrabsama dubartiin sababa keessaniif saniifuu walumaa galatti akka waliigalaatti isinillee harkaa luka keessan kararraa sabaasabadha kabajaa ofii godha akka lubbuun teessan isin goote hin ta'ina ufirraa uf duuba deebi'aa uf laala uf ta'aa jiraadha wama xiqqishuu harkaa qabdan san irratti korra'a dhufanii isinaa dubbisan yoo barbaadan dhaxxanii naman dubbisina wallaahi abbaa fedhe waa harkaa qabaaf isan kadhatina never ever jalan deeminaa hin kadhatinaa itti warwaatina bareeduu dhiisee qabeenya walirraa fooqii fi makiina 5 jaawoo qabaate jala deemteen shilin ati birri 5 qabdu saniin boonii jiraadha uffata tantee isa haarawa bituu fi dhiisiiti isa qabdu miiciiti akka barbaadde qayyaradhu guyyarraa akka barbaadde dhiqadhu dalagaa kee oofadhu ufiin dhufanii si kadhatan ufiin kudhanii kabajaan si kadhatan kasin amma fiddanii miidiyaa irratti uf aftanii as utaaltanii achi utaaltanii kafanaa ofirraa mul'isanii dhaabattanii haftan fuula rabbiitti illee dhaabattanii haftan duniyaa gubbatti illee dhaabattanii haftan namni takkayyuu fedhii lubbuu ofiitiif gisee san biizinasa ofii oofatuuf miidiyaa irra taa'ee isin waliin accamaallaqa malee dhiirtii isin waliin achitti accamaallattu sun hamilee isinii taatu sun wallaahi isin hin fuutu fuudhaa soodhaniin hin fuudhani bar hin fuudhan dubartii diin qabdu jedhan dubartii kabajaa qabdu barbaannaa jedhan maaliif isin fuudhuu didan ta'eef ammallee wanni biraattu jira muna wanni biraa ka asirra deddeemu tokkotu jira gastima garagaraa kana bananiiti wanni akkasii kun duraan markaza iimoo keessa ture wallaalladhaa jedhaniiti dubartiin heeruma dhabde jedhanii maal godhan isiniif fakkaate dubartiin baay'atte heeruma dhabde hiikkaan dubartii baay'ate maal jedhanii walitti gurguran akkamitti wanni akkana borullee abbaa keettu keessa moo obboleessa keessa jira moo nama keessa jira moo dhattee ati sheenii tokko shari'aa qaadii akkamitti osoo maatiin kee jiru shari'aa qaadiin sinnikaa si hidhee ati bultii horatte jechuudha sitti namni bultii maal horatte wallahi daffaar mina hin daffaarnesh akkamin namni dhaqeeti namuma hin beenne tokko gurbaa baagiraawundii isaa hin beenne tokko ka bakka oolu hin beenne wallahi ka shilabbee ufiifuu bar osoo duuba isaa qoratte waa takka lafaan qabne tokko dhufee anillee intala gaarii barbaada sheeka anillee intala diin qabdu barbaada haya ebaliyyoo Aisha kaddamtuu tana laalladhume raqama wal jijjiira fuudhanii waliin bahan achi deemanii yoo warra erganii yookaan warri dide shari'aa qaadii dhaqan nama duuba isaan beenne nama dura borullee yennu as deebi'ee boo isinumatu miidiyaa kanarratti as deebi'ee boo haa jecha gaafsan ammootu maal taatanii nam tokkochi achi isin ilaalu namnillee isin tuffata rabbi birattillee tuffatamtan shari'aa keessaallee baatan shari'aa qaadiin kan nikaa nama hidhu tartiiba qaba shari'aa islaamaa keessa wanti hundinu tartiibni isaa yoo abbaan kee jiraate abbaa keeti bakka abbaan kee hin jirre obboleessi kee yoo dide gara eessuma keetii gara abbeeraa keetii waan sanirraa hafeen ati haraama dalaguurra gurbaan ati itti heerumtu sun filatamaa namaa yoo ta'e duniyaan osoo hin taane diiniin filatamaa yoo ta'e shari'aa qaadii dhattee yoo hidhatte yoo rabbi hiree sii tolche waliin jiraachuu dandeetta yookaan irra afdalli kama abbaa faatii kee nikaa sii hiite san turre sii afdal kama maatiin kee sii hidhe bar shari'aa qaadii wanni itti erganiif shari'aa qaadiin afdala ta'ee osoo hin taane sharxii islaamaa keessaa akka hin baane akka tuutti kun sababa maatiin nikaa hidhuu diden zinaa hin dalanneef gara qaadiitti ergame malee qaadiin afdala ta'eetii miti afdalli abbaa keeti itti aanaa obboleessa keeti eessuma keeti abbeeraa keeti obboleewwan keeti ka kanarraa hafeen yoo wanti kun martee hammaate booda namni wal fudhatee shahwaa lubbuu ofii isaatiif jecha waliin bada
Gaafa san maaltu dhufa hawaasa keessallee aadaa garmalee aadaa fokkatatu babal'ataa deema. Gurbaa warra ibaluu fudhatee hin deemne ma isa maaltu waa godhe ma kunoo asitti hin horre ma dubartii meeqatu nikaa maatii malee achi deemtee heerumtee qaadiidhaan osoo abbaan jiru abbaan sinii jedheen yookaan gurbaa san tuffatee yookaan warra san qoratee didee qaadiidhaan hidhattee akkuma nama zinaa dalaguu maatii 5 ijoollee 5 4 5 hortee akkasumatti teetti. Fatwaa irra dhagaan jirtanii ganama galgala gaafataa hin jiranii. Maal aqlii fixatuun hagana mulu kaqullaa miidiyaa irraa asii achitti tagalaafatee satrii ofirraa fuudhu isin maggallacaa taatanii bar. Asiin ammoollee gastii dhaxxanii bakka namuma xiqqishuu si qaala rasuulullaahi jedhe hundinuu sheekaa miti wallaahi sheekaa miti. Sijjammar namoota sheekolee didiqqoo amma miidiyaa irra yayyaatu gari takka fa'a. Numatu ijoollee dubartii kanatu kabajaa maqaa islaamaa maqaa diiniitiif jecha yoo hadiisa takka isaan irraa dhageenye fi yoo yookaan quraana takka isaan irraa dhageenye kabajaa diiniitiif akka aadaattis kabajaa qabna akka hawaasaatti kabajaa maqaa ittiin nama waaman qaban akka diiniititti illee namni diinii qabu tokko kabajamuu qaba yoo inni nu waan fedhate saniif ustaazummaa tana fuunee ofuma itti kennine malee darajaan isaanii yookaan shahaadaan isaanii kan isaan ilmiin eebbifamanii ustaazummaa fudhatamanii jiran warri ustaazummaa eebbifamee fudhate lafuma jira. Kuni maaruuf eenyullee ni beeka. Ni jira mashaayikan kennan namoonni gurguddaan diinii foreegama kaffalanii lukaan baratanii beelahanii itti dheebotanii shahaadaa guutuu harka qaban baay'ee jira. Garuu warra akkanumatti guyyaa keessa as bahee qaala kitaabuma amata 25 lafa gate kaleessuma dheengadda as fidee miidiyaatti akkana jedhe ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam Rabbiin kenna akkas jedha Quraana keessa yoo dubbatu sanuu jajallisaa homa maanaan isaa hin tolle kanaas jecha oofaa. Ijoolleen yoo caafii qabatan maal jedhaniin ustaaz bakka kalaas nutu isinii kennisaniyyuu isinirraa fuudhuun dirqama ta'a jecha akkuma isin waamtanitti isin waamna dhuguma wallahi nama as bahee miidiyaatti deebisu qofa laala malee nama waan namni achirraa nuun jedhu asuma taa'ee boo'u meeqaatan kan namni meeqa madeessee madaa'ee gubatee gara dhaqu dhabe kataa'ee yaa rabbi kiyya akkam na goota inuma na jaalatte jedhee boo'u afoo buutanii fuudhee sanii walitti isin dammaree gaafa rabbitti ol isin dabarse deebii isaa qiyaamaa ni argattanii jecha namni natiijaa isaa gaafuma qormaata tokko wayita qormaatamte yeroon isaa yoo gahe argattaa miire gaafa guyyaan gahe achi dhattee achi laallatta galmee kan kee. Atoo homaan qabdu atoo keerii maal daladdee hambaa qabda booda keerii tante irraa fuudhanii isii kennanii ati gara jannataa wafariiqun fil jannati wafariiqun fis sa'iir karaa lamaan ijaarame kana keessaa garuma tokkoo gambayetta akkuma hojii keetiitiin deemtaa jecha man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha dalagama ufiitiin akkuma ufiitiin namni hundinuu homa facaafate haamama rabbi birattillee nama birattillee kanaafuu akkanumatti maqaa sheekaa gugguurattaniitumaan waanuma isin kabanyuuf homa diiniif jecha mataa gadi qabannuuf jecha diin kun kabaja nama godhaaf jecha kabaja isin goonaan ol yaatanii gizee mara dubartii heerumtee baate fuudhuun hin ta'u dubartii akkasii fuudhuun hin ta'u dubartii waggaa hagasii olii fuudhu namni dubartii maalii hin qabne maal haasofne akkana seenaa kam keessa jira kitaaba kamtu jedhe mee hadiisa kamtu jedhe as fida. Isin ergamaa Rabbii caaltanii alayhi salaatu wassalaam ashrafal khalqi isa caaltanii Aishaa malee dubartiin isaanii tamin hundi isaaniitu bara warra heerumanii baani ka isaan fuudhanii Khadijaan nama hanga isii jaaladhu hin qaban radiyallahu anha nama hanga isii jaaladhu hin qaban hatta gaafa isiin duute waan isiin qara namaa gootu sadaqaa qara isiin namaa gootu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhaqanii hiriyoota isii san foon qalanii waan isiin qara ollaa ofiitii qoodaa turan jaalalarraa Khadijaan haadha ijoollee meeqaatti ka isaanii heerumte. Taa'im nuti dubartii islaamaa miti nuti dubartoota nabi Muhammad irraa miti maal inni haasofni akkanumatti maqaa sheekummaa fudhataniituma guyyaarraa torbaan irraa ufiillee jallattanii namallee jallinna afaan keettanii ani ummaaf kanuman dubbadha garuu ammoo isin dubartoonni irra caalaan yoo ufii tolan namaan toleedhanii mi akkuma arganii nama arrabsanii beekadha akkuma abbaan jirutti homa abbaan qabu namaan jedhan waan ati hin qabne saniin duuba sii dabaluun isaanitti hin ulfaatu isin harka keessan lukateessan karaarraa sabassabadha kana yoo jedhu tiktooka irra afamtanii as utaaltanii ach utaaltanii amma inumaa'uu hijaaba keessatti dhokattanii jalbiiba keessatti dhokattanii niqaaba keessatti dhokattanii aadaa fokkataa takkaan mul'isuu jirtan islaamummaa keessallee waan hin jirre akka aadaa hawaasa oromootitti illee duraan kabajamaan uffatan kabajamaan dubbatan dubartiin gabbaatee yoo alatti yoo lallabdu durri Itoophiyaatti gizee biyya jirru san hin lolan deebii gara manaa jedhan dubartiin takka yoo lolte yoo isii lallabdu argan namni martiin ulemaan dha'ee mana deebis aadaaf safuudha jedhan islaamummaa keessattuu sandaran isin kana maraa hanqattanii amma gayyaatanii hijaaba niqaaba fuula godhattan uffata gurraacha kana gadi uffattan gastii banattanii ijoollee geemii taphattu waliin
yoo isin qaxxaan akkas godhi mee ol ka'ii achi deemi silaallaa ofii isin uffattan maqaa uffataas arrabsisiiftan uffanni kun uffata rabbii subhaanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti suura ahzaab keessatti dubbate isin ammoo maal gootan asif fiddanii akka namni martinuu uffata kana isa tuffatee isa arrabsu akka islaamummaa tanallee namni saniin sababee harka itti laatu godhuu jirtan adabadha ta'addabu yaani nama tokko maqaa waamanii maa akkas goote jechuun hin ulfaata abboonni uf beektan waan akkasii sanirraa uf qusadha isin dura yoo nuti kabajaa ofii goone nu kabajan bakka ani hin kabajinitti ana amma tana anaa tana yoo ani uf hin kabajin eenyu na haa kabajuuf namni maana kabajuu dide maaliif jedhee nama kumadha komiin baay'isina nu kabajuu didanii akkas ta'uu didanii isin warri ijoollee gatii hin qabne duriyyee bakka ooltuuf haadhaaf abbaa ofiiyyuu quba hin qabne fuudhee tiktook irratti waliin haasoftanii keessaan dubbiftanii dhaxxanii halkan osoo viidiyoo waliin taa'attan achi isin waraabee fidee daaraa isin godhu isin warri kabaja ofirraa fuudha taa'a hireen bakkuma jiranittuu namaa dhufti wallahi tawakkalu alallaa rabbitti irkadha uummata akka rakkoon hin jiru yaa rabbi kiyya hiree gaarii bultii naa taatu nan daasin ta'anallee nan rabbashine tahayaata tiyya hundaaf naa taatu rabbiin gaafadha wanni namni sun isinii godhu takka iyyuu hin jiru ammoo miidiyaa irra fiffiiddanii gastii namaa keessa seentanii achitti illee heerumtanii gurbaa gara inni bahe irraa quba hin qabne ka ofiifuu diin hin qabne ka osoo salaatiyyuu jetteen amma yoo tana bar ati faa intalti diin qabdu takka am intala diin qabdodhe yoo inni si xalabatee siin deeme order si godhate baratamma si fuudhee sun taan order si godhate meeshaa shi'eenni rabbii si godhe subhaanallah intala diin qabdu yoo inni jedhe maal go'anii tanuma ijaaba fuula uffattu hoyi ilaalaniitum kaddamtuu diin islaam jaalattuu rasuulaa maalii yoo tayyattu tana fuudhanii faanaa ergan yoo wal bira gaan lameenuu gatiin isaanii zeeroo oma takka bira hin jiran isilleen kaddamtuu diiniitii miti innillee kaddamaa diiniitii miti kaddamtoota miidiyaati baaxiltoota allah yahdiikum bas innaa kana yoo isiniin jedhen gahaa kun egaa arrabaa miti gorsa waliigalaati namni fudhatuu qabu hin fudhata jechuun uf ilaala keessatti ani yoo eessa oole namni na kabajaa yoo ati uf kabajjee teette si soqan malee nama hin sottu ati yoo ati uf kabajje nam tokkollee daarii kan kee hin ga'u daangaa kan kee kabachiis namoosi dhufe hundan keessummeessin yeroo mara ishiin baay'isinii in biillee baradhu bakka alfalligim ayihoonim naaf hin ta'u wanni sun bakka izzaa'u achumatti itti dhiisi jalan deemin nama si jibbee si biraa deeme tokko jala fiiddee hordofaan oolin itti dhiisi hulaan takkatti yoo cufamte wallaahi hulaan takka yoo cufamte guyyatti hulaa 10 olitu banama maaltu takkatti se waliin sirarraas atoo jala deemaarta arge inni san argeetiin caammaan sirra deema kaa hijji siin jedha bakka bakkuma dhufte deebii maalii ta'ii sima qoshoshalle ka jala boo'ullee si taxanqaqi bakka uffakkaadhu jiraadhu nama ambaa fakkaatteen jiraatiin nama biraa fakkaatteen jiraatiin korra waan harkaa qabdutti bakka inni daraasee baqiin hin jedhiin ani nama biraallee gargaaruu baadhu nama biraatiif illee ta'uu baadhu ufii kiyyaa ufiif gahaadha ani bakka minim maayaas falligim kaa'uun baalaa yookaan sirra nama kamiin irraa yoo homa takka iyyuu nan barbaachisu kophaa kiyyattuu ni danda'a jee wanni hin dandeenye hin jiru ati lafatti Itoophiyaatti lafa bittee mana hagasga'u san birrii meeqaan dhaabattee itti ijaartee mana magaalaa keessa takkaan mudhatiin mudhiftee waan biraa maal godhuu dadhabde ta'e wanni itti godhuu dadhabdu maaltu jira uf kabajjee bultii gaarii ijaarachuu sitti ulfaata maraxadhuuti si maraxanii osoo hin taane maraxadhuuti keessaa itteeru maraxadhu filadhu yeroon sun ammoo kana godhuuf ammoo maaltu si barbaachisa seet dura uf ta'ii dhaabadhu homa qabdu irra korra'i boonii sadayedhii mataa irra jechuun qalbii tantee tan tasgabbeessi uf ankabaakkabi ofirra dhaabbadhu jiruu namaatiif tantee waliin fakkeessin an fakkeenya yoo namni munaan akka gaarii yoo jiraatte anillee akka munaatti gaarii jiraadha ta'uu yoo ka barbaadu ta'e isitti hinaafuu osoo hin taane maaliidhaan waan kana fiddeesiin akkamitti akkana taatee argamte bakka guyyaa irraati jijjiirama fidaa oole guyyaa irra bayya qanu bayya waruu bayya amatu bakka ati lawwixi ho'i fiduudhaaf jijjiirama ho'i fiduudhaaf ofii tattaaffii godhe ati yoo karoora mataa keetii baafatte waggaa tokko keessatti jijjiirama guddaa fidda akka waan ati homaa godhuu hin dandeenye yoo namni tokko si jibbee si miidhee achi si darbee quufee fedhii lubbuu ofiitiif waan barbaadu hunda guuttatee achi si darbe akka waan lamuun kaane yookaan akka waan lamuu balbala isaa malee akka waan rahmanni rabbii inumaa'u isa bira jiruutti ilaalin rahmata wayiituuf harkaan qabu inni anillee homaa harkaan qabu atillee homaa harkaan qabu never ever ilmi namaa tokkochi isaallee waa takka uf harkaan qabu ka harkaa waa qabu illallahul waahidul ahad rabbii tokkocha qofatu harkaa qabu ila sama addunyaa gara rabbii keetii qofa ollaali malee nama jala deemtee rakasa ugoote gaafa fidanii asirra si darban uf ajjeesu malee koloroksii dhugu malee oromoon dhaqqaba oromoon eessaa dhufee si dhaqqaba situ dura uf dhaqqabee si dhaqqabanii isattuu maal harkaa si dhaqqaba ummanni maal fi harkaa qaba isaan rabbii waamanii bar warra itti dhaqqaba itti sun warra rabbii waamataa jiraatu hundi isaatu rabbuma waamataa jiraatu
Silazii ofii keessanii xiniqqaaqee ofitti horaa, ofii keessanii kabaja ofitti godhaa, nama kabajaa qabu argachuudhaaf dura ofii keetii nama kabajaa qabu ta'e. Nama bultii tantee keessa si tasgabbeessu, si waliin rakkoo kee jiruu ta'e si waliin qoodatee, si kabajee si horatu yoo barbaadde ofii uf horadhu, namni na horatettee namarra of hin kaa'in. Nama sii ta'uu barbaadadhu. Takka mokkortee yoo si dide daangaan isaa miti. Daangaan nama san qofaa miti. Ati jijjiirama fidi inumaa'uu isa san yeroo argite akka nama isan argineetti deemi jedhi. Innuma si bira dhaabatu kan akka waan argineetti bira tar. Maaltu isaa waliin lafti siin maraa oolti ma? Waa meeqa daladde ati? Akkamitti takkittiin abdii kutattanii akka waan Rabbii subhaanahu wa ta'ala samaa irraa wahyii isinii buusee mataa mataatti halkaniin isinii buusee wayitti ganama kaatanii gastii hambaa keessa duuddanii durrii harka qabattanii deemtan. Borullee takka turtanii hin ijaaramtan achi yoo ka'e waan barbaadu hunda isinirraa guure yookaan ammoo gatii kan kee laalee sharafa kee gasi buuse achis si darbee si biraa lixa. Ati immoo maal taate lama mudamte namni mu'mina boolla lamatti gizee lama hin kufuudhaan boolla takkatti lama kufuu jechuun akkuma Oromoon mammaaksasiitiin maal jetti dhagaan ganama si dha'ee hoo galgala si deebe si himatu dhagaadhaa jedha. Dhagaan si dha'e malee si hituu dhagaadha. Ati dhagaan si dha'e yoo hin madaa'ini galgalallee cadhifteetuma ijumaan otoo lafa laalii waaqa laalaa osoo deemtu yoo itti deebitee dhagaan si rukute ati mataan keetuu dhagaa sima dhayaa oola jecha. Sanaafuu ufitti illee kabaja godha, maatii keessanitti illee kabaja godha, hawaasa naannoo keessanitti illee kabaja godha. Aadaan jirre hawaasa keessatti hin baasina. Aadaan jirre islaamummaa keessatti hin baasina. Amma inumaa niqaaba addachaatanii gastii irra yaatanii bar asii achi walaawalamtan. Wallahi waggaa hadhaallee bakkuma san jirtan. Waggaa hadhaallee bakkuma san jirtan. Laa jijjiirama hin fiddan. Laa heerumtanii bultii gaarii godhattanii nagahaan teettanii hin jiraattan. Akkanumatti bakka kuunillee dhufa isin dubbisa. Haay bakka ati inumaa wantin waa wayiiti bakka ati chumatti haay siin jedhaa litan uffatuma gabaa keessa afan. Uffanni kun bar sadarkaa qaba. Uffanni uffatan kun sadarkaa qaba. Uffanni munaa bira jiru kun amma uffata sadarkaa qabu. Ka kana hin geenne hin jira ka lafarratti afanii gurguran. Ati yoo ati ufii hin kabajini ati uffata gabaa keessatti afanii irra dhaabatan san. Namni martinuu bara odoo humni isaa geette homa bareedaa bitatu hawwaa bar. Hanqinnuma birriitiif yookaan hanqinnuma humna isaatiif waan xiqqishuu godhataa bar. Gizee iidaallee, gizee soomanii, gizee kamuu hanqinnuma isaatti bakka achi isaan geettu birriin sun itti deebi'a hin laala hin lixa. Ufii inni itti bareede uffanni sun ufii garuu harki isaa uffata san bituu hin ga'uufi humni isaa achi hin ga'u maal godhare deemee yookaan kama malkiin isa fakkaatu wayii kama carqiinuu walitti hin dhufne wayii bitatee lixa gabaa keessa ati akira akkas taata salbaa jettoo hin bakka. Wuddii ta'uuf ammootu ati wuddii taatee argamuudhaaf ammootu ejjennoo murannoo mataa keetii qabaatu. Wanni gizee mara asirratti miidiyaa irra nu arrabsaniif isin warra miidiyaa irratti afamtanii taa'aa ooltan akka salbaa jaa. Uffata suuqaatu hin geettan wallahi. Uffata suuqaa jechuun dubartiin adabattee teettu uffata suuqa keessaati. Uffata wuddii. Uffanni wuddiin yeroo nuti biyya jirru keessatti abaayaan tokkotti gizee birrii 3,000 jechuun uffanni sun daran wuddii irra qaalii uffataati. Isuma bitata namni kan humna qabu. Kan humna hin qabne ammoo kama gatiin isarra jiru gadi bu'ee bitata. Akkuma san taataa jecha. Saniifuu isinillee harkaaf luka keessan yoo jedhu luka keessan ka akkanatti miidiyaa irratti achi utaaltanii as deebitanii gama dhaxxanii gamana deebitanii nashiidaa jala dhokattanii nashiidaa ofi bantanii as zoortanii achi zoortan takkaa quraana qabattanii zoortan dhaabadhaa taa'aa gadi waa baradhaa. Ammallee harka keessan sabasabadhaa yoo isiniin jedhu abbama argitaniin mee namni du'aayii naa godhi sheekuma taa'ookaa taa'eetii gastii gubbatti du'aayii godhu wayiitti dhufte. Du'aayii naa godhamee ustaaza nama wayiitti akkana nu godhee booyaarti. Maaliif itti argita? Inni maal harkaa bara rabbisii dhaqa? Maaliif itti argita? Atiin kanattu? Min chiggiraallee shanchi maal rakkoon ati fi rabbi waliin qabdan? Inde ati nan kadhatin siin jedhee? Namni rabbiin bar nama 99 ajjeesee 100 faayyuu itti dabaleeyyuu araaramee fi saniifuu isinummaan tawbadhaa waan gootan san irraa gaabbiin akka isinitti dhagahametti gara rabbii keessanii deebi'a kadhadhaa malee wanni du'aayii namaa qeebaluu dhorgu yeroo hedduu tokkoffaa qalbiin namaatuun qulqullina dhabuudha. Lammaffaa ammootu shakkiin nama keessa jiraatudha. Naa qeebala laata naan qeebaluu wanni jiru rabbiin akka gabrichi kiyyatti na hirreegetti jiraa jedha. Inni sadaffaan ammootu hammeenyuma hojjetaa deebitee du'aayii godhatuuf deemta. Hamtuma dalagaa namuma arrabsaa namuma zollomaa waan gooteerraa istigfaara gootee toobattee gama rabbiin deebitu hin qulqullooftu hadhallee hin balleessita borullee hin deebita borullee ima balleessita harka caalaa badii irratti argamta. Kanaaf du'aayiin qeebalamuu dhabee yookaan rabbiin keerumaaf sirraa tursiise yoo tursiisellee malee waan biraatiif miti. Ammoo yoo ati ufii keetii teettee tasgabbooftee yaa rabbi mee waan balleesse hundaafuu dhiifama naaf godhi rakkoo tiyyatana naaf furi siin jette wallaahi rabbiin namaa fura. Rabbiin akka namaa zulmii sirratti hin laalu, miidhama sitti hin laalu, waa hunda keessaa najaa si baasa rabbiin.
eenyu toorate har'aan si ga'e gaafa biyya kaanee dhufnu san waa hunda keessa meedikaala nu dabarsee waa hunda dabarree xiyyaarri sun nun jibu wallaale ka ittiin kufes baay'ee jira carraan isaanii guyyaan sun dhuma ta'ee jechuudha. Sanirraa rabbiin bilisa si godhee eegasi fide akka rabbiin waa mara namaa godhu beettee rabbii keetitti amantee achi booda immoo jiruu tante rabbii waliin oofachuu teettee hanga dandeettee namootu diinii barachuudha. Qur'aana kan kee barachuudha akka jiruun isaa waliin sii toltu. Yaala balazzaa akkanumatti kama homaan beekne kana yeroo garii amma daawaa goona faayettaniitumaan akkanumatti teettanii taaziyaa durii ka biyya keenya tokko gartanii ganna namni dhima ta'an guyyaa 2-3 obo'an namni hanqina ofiitiif hin dhufu bakka qe'een sun ligidaa tokko namni keessaa du'e 2 taaziyaa nama dhaqaniintu jira akkuma sadarkaa abbaatiin gaa namni jabaan tokko de namni inuma yaa'aa oola namni laafaa yoo du'e guyyaa 2-3 yaa'anii guyyaa kan namoota tokkocha dhufa borullee nama 2 dhufa akkanatti teettan ilmiin isin bira hin jiru. Saayikoolojii gahaa hin qabdan akhlaaqa gaarii hin qabdan nama isin jala deemee isin hordofee isin dhiyaatuu barbaadu biloo godhaa jettan mee maal waliin taa'uu barbaaddarree ta'e wallaahi waan rakkisaadha wanni hawaasa kenna almuhim anasuma irratti hin goolaba hanga haasa'ee kana keessatti yoon dogongorri jiraate akiid ni jira maaliif an ilma namaati namni qalbii isaa xiqqishuu waa hubatu ni hubatee keessaa fudhata uf tasgabbeessaa uf laala as booda jecha kun ammoo akkanumatti haasa'an jedhee yoo bira dabarfate wanni hunduu akkanumatti bira dabarti isin ammoo warri waan kana ijaartanii gaaddisa kana gootanii akka dubartoonni kun dhaaba godhatan gootanii barakadhaa rabbiin barakaa isin haa godhu wallahi rabbi umrii isin haa dheeressuu munaa irraa kaasee hawwii luuloo hundi keessanuu dhaabbata keessan keessallee anis ni jira doktora hawwiin qubana qabanii maastar hawwiini nama kana fudhattan ilaalanii fudhattan akiid ni fudhattanii inna akkasii wallahi sanitti furanna baay'ee tokko anasumarraani ifama naaf godhi afaan kee keessatti si qabe maashaallah haasaa beektaa dandeettii qabda namoota akkasiifaa biyya arabaa keessa jira dubartoota cimtuu akkasiifaa qabna beektuu akkasiifaa qabna namatu nun beeku malee warri beekumtii qabanii lafa jiru warri beekumtii qaban lafa jiru warra rabbi kennee dingatuma fooloon isaanii gurguddateetu miidiyaarra jira haa ta'u malee moogaa inshaallah dubartoota cimtuu akkasii beektuu akkasii dandeettota akkasii inshaallah karaa bareedaadhaan karaa khayriidhaan walitti dhufnee nama wal qabatee nama wal nyaatutuun ta'in nama wal faana dhaabbatu